saba kamuu ta'e amantii kamuu ta'e namni nama sobu nurraa yimite rasuuli rabbii sallallahu alaihi wasallam. Dubbii tanarratti rasuulli maaliif dubbii kana jedhan? Gaaf tokko nabi Muhammad gabayaa bayanii bakka gabaa namni waa daldalatu dhaqanii namticha midhaan gurguru madaabaraa isaa keessa harka naqanii ilaalan rasuulli. Namtichi midhaan jiidhaa jala naqee isa goge gubbarra naqeetiin ummata akkasi fidee gabaa dhaabe. Rasuulli harka jala yoo naqaan harka isaanii jiidha tuqe. Maaliif isa jala jiru san gubbaa goote isa gogaa kana immoo jalan godhin rasuulli rabbii namni nu sobe nurraa yimiteedhaan. Namni har'a sooshaal miidiyaa irratti maqaa nama biroo fayyadamu namtichuma madaabaraa midhaan jiidhaa jalaan naqee inni jalaan kabiraati gubbarraan immoo gogaa naqee saniin garaagarummaa hin qabu. Rasuulli rabbii sallallahu alaihi wasallam mallattoolee munaafiqaa gurguddaa sadi wayitalakka'an hadiisa keessatti garii gabaasa garii keessatti immoo afur wayitalakka'an rasuulli sallallahu alaihi wasallam aayatul munaafiqi thalaatha. Mallattooleen gantuu ittiin beekamtu. Munaafiqa jechuun afaan keenyatti gantuudha. Nama garaan isaa gara biraa, ka gubbaan isaa nama biraa gantuu jedhama. Munaafiqa jechuun jecha nafaqa jedhurraa dhufe. Nafaqa jechuun boolla tuqaati. Tuqaan boolla wayita qotatu afaan boolla gara jalaatiin ardi jalatti boolla 3-4-5 qota. Ka inni biyya ittiin ol tuqee uummatatti mul'atu boolla tokko qofa. Yoo ati boolla kanaan asiinti seente balbala birootiin boolla birootiin miliqee baha. Jecha nafaqarraa munaafiqni dhufe. Gantuu jechuudha ka garaan isaa gara biroo gaararraa jechuudha afaan amma namni ittiin beeku dubbanne. Islaamummaa keessatti munaafiqummaan wantoota ibidda jahannam jala isaa innal munaafiqiina fi darkil asfali minan naar. Munaafiqoonni ibidda jahannam gara jalaa qubatu rabbi jedhee quraana keessatti hime keessaayi. Mallattoolee munaafiqaa nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam waytalakkaa'an sadan keessaa idhaa haddatha kadhaba waytahaasahu ni kijiba jedhe rasuulli. Amantiin islaamaa dhugarratti dhaabbate. Dhugaadhaan addunyaa tana bulcha. Guyyaa qiyaamaallee warra dhugaa qabu qofatu rabbiin ardii dhugaa san dhaqee jannata qubata. Namni kijibu duniyaa gubbattis aakirattis hin salphata. Rasuulli sallallahu alaihi wasallam hadiisa keessatti innal kadhiba kijibni gara fujuurummaa nama geessa. Fujuurummaan immoo gara ibiddaa jahannam nama geessadha rasuulli rabbii sallallahu alaihi wasallam. Inni afraffaa uqubatun fi dunyaa wal aakhirah. Namni maqaa nama tokkoo beekamtii isaatiif hawaasa keessa jaalatamuuf ittiin ummata sobee ummatarraa waa beekamtee funaanatee ka'ee maqaa biraatti jijjiiratuuf har'a maqaa biraa fayyadamu lahu uquba fi dunyaa wal aakhirah. Addunyaa keessattis ni qixaaxama aakirattis ni qixaaxama. Rasuulli rabbi sallallahu alaihi wasallam namoota jettee funaanee olii gadiin fiigu. Nama waan pooste ta'e hunda dhugoomsu. Rasuulli hadiisa keessatti maal jedhan? Namni yaabbiin isaa yaabbii jettee ta'e salphata jedha rasuulli rabbi sallallahu alaihi wasallam. Namni jedhanii yaabbatee guluuf. Namni jedhanii ishaa'aat dubbii hidda hin qabne, dubbii bakka hin qabne, ta'abbaa hin qabne yaabbatee gulufu hin salphata jedha rasuulli sallallahu